200 ol calalanii haadholee gamaan mirgaa fi bitatti argitan kun warrootan gartee yatiima guddisan Iid al Adhaa sababeeffachuudhaan. Sababni walitti qabamuu bakka kanatti dhufneefis obboleessa keenya kan isin beektan abbaa qabeenyaa milkeessaan ayyaana yookaan immoo Iid Arafaa sababeeffachuudhaan miskiina gartee harka qalleeyyii warreen yataama guddisan warreen gaafa tujjaarri yookaan namoonni qabeenya qaban qalatanii wal yaamanii nyaatan manatti waan qalatan yookaan waan nyaachisan hin qabneef hudiyyaa horii afur qarshii 200,000 ol jetti tilmaamamu qalee arra uummata isin na duubaa fi na duratti gartan. Jechuun ani jechaan milkeessaa jechaan siin jiru hin qabu, wallahi billahi waan hin je'ee si galatoonfadhullee hin qabu, galatoomumaan siin jechuu danda'a garuu. Galatoomii milkeessaa waliif Jabaadhuu, ganallee itti fufii, du'aa'iin miskiina kanaatu wallahi siif geessi, galatoomii siin jechuu barbaada. Qilleensi dhaabbatu. Namaa isaan jinnii isin isaa haa taatu. Bombiin darbamtullee fashaltee bishaan haa taatu. Jaamtuu irraa haa qabu. Biyyaa garasitti gara obboleessa keenya milkeessa horii afur atti beekaa bakka kanatti miskiina magaalaa Ciroo nama akkanatti hidhamee bifa kanaan warreen hin argatin guyyaan gaa guyyaa wal nyaachisanii guyyaa. Keessan horii kana nuu qaluudhaaf Rabbiin ajrii guddoo itti haa kennuun jaa. Rabbi ammallee irratti haa ida'uufi sagartee addunyaa miti akirallee itti milkaa'u Rabbi haa godhuun jaa. Kanaafuu gammaddan. Haalan gammachuu bareedu Ayyee si ammaa maaltu dhageessise. isin dhaga'ame gammachuu? Maashaallah, rabbi haa dabaluufi. Akka inni miskiina miskiina tujjaara akka jenne jechaadha nuti. Ayyee.